Addeessu. Saamunaa daabboo addeessu. Warri karaa arsii jirta warri karaa. Kanaa midhamu kanaa midhamu itti agarsiisa lubbuu itti agarsiisa. Agarte. Beera 2100 as jira beerri qofti. Yaa gooftaa Yesuus. Maas jalaa gootiin jaabaran watanaa fuutan itti qabda. Kunoodha. Maali isin qibaatii fakkaata? Rigduu hin beekmati kan goommanaa firee goommanaa. Ka buddeenaan buusan. Isa goommana kan walitti riganii fidanii. Isaan akkaan bakka gurraacha isaan rigaa hin ba'a. Gaafa biyya Arabaa kanaa gallu aslii koo fuulli keenya faranjii fakkaata. Gara Itoophiyaa gisee deemu. Bakkumti daabboo nutti jiddummaa nu gurraachofti. Uma dhiqanna bara. Dhugaa rabbii dhiqattan nu jee inuma dhiqanna. Maa gurraachofti dhugumaa? Maaliif qulfii kennuu didde? Qulfii kennitanii? Isaanii? Tokkichi abbaan tokko eessa jira? Warri daabboo irratti gurraachofte. Maali aja'u? Baalagee. Warri daabboo irratti gurraachofte loluu eegale as jala. Daabboo maali aja'u? Safuu jetti. Ee warra irratti gurraachofte lolaara. Daaraa ibiddaa fi rigaa iqaamarra kan jiran waan jiru dubbanne maa sobneenu? Sobuu qabnaa dirqama. Abashaan gurraattumaa ta'ee No, warri dalagaa qabuun kolfaa jira warra irratti gurraachoftee lolaa jira malee nu saaxilan jedhe. Si yaadaasofti. Lubbu amma haadha faaxee kasi gaafate akkam jira? Dureessaa? Yaa Rabbi haadha faaxee. Meeqa sii kaffale? Ana lubbu an dubra haa gatii gadi hin qabin dhugaa rabbii aslii an dubra. Durba qaxii moo? Qaxax illee goone akkatti qat naa waa'ee Oromoo qat naa godhu nan qat godhe. Harkaan hin tuqne ani. Lubbu gatii gadi cabsin kan koo adaraa. Rikaardii cabsuu feetaa? Eeyyen. Awwaan biraan barbaadu. Tokkichuma wayii kaayiroodhaa fiddee barri dura jettee balbala bichaa akka bantuun barbaada. Balbala bichaa bantee surprise akkana gootuun barbaada. Hamma barbaade si haa kaffalan. Amma akka shamarran Oromootitti rikaardii gabbaraan tokkoffaa ka jiru maki. Gabbara bichaa miti dubrummaan isiituu adda yaan. Dhageenye. San ilma. Safuun Awwaan dubrummaa alattuu safuun isiituu hoo lubbu safuun isiituu kabajaan isiituu qalqal jetti moo oduu takka takka taate kun ija keessaa nyaatte kana gubbaa teesse ani kana. Meekasitti kan ijoollee Oromoo silaa waan oduu kan biyya biraa taate kun ani qaqqabde. Yenee yenee no kan Oromoo illee Amaariffa dubbatti badhaasni koo akkana goote yenee yenee no. Tulilaa akkanatti harka bichaa akka itti kennitee xaxxettee jaallatte akkatti. Kabajaa siin qabdi. Waraabi maarra kereen waraabde. Waraabatan jira. Waraabi. Naa gabbaanyi. Jaarsa keetti illee ergi. Waraabde waan na gootaan. Lubbuma jabana afaan gurgura silxee biraa fidee. Meeqa jabanaan tokko? Lubbu diftiin gurguraa jabanaan gurgura. Wanta hin gurgurin diftii Nama baay'ee as jira beeksifadhu mee. Irraa bitaa jeemmee lubbu. Agarsiisi kaa dura waan gurgurtu. Jabanaa Takka. wangeela beelxee. Lama. Kafanni akkanaa kun jaabirri ibba rakasa. Isa jaabirri ibbaan bitatta jaani. Jeemmee lubbu itti dhagaani. Maal dhufanii deemu barna bira oolu. Waan jiru kan birallee himi kaa hunda walitti qabee itti hima. Maakilaa warri warratti gurgurtu. Qoricha daallee jein hin soban hin bitatan isaanii lubbu isi itti himini haasaa kee waya. Laal warri maakii seeran guddise warri asli guddise maakii warra osoo hin taane asli guddise. Gaafa gara kaayiroo deemtu maakiin harma hin baaftu. Sini galee. Asli biratti harma baastee asli biratti laguun itti dhufe maakii. Kanaaf asli guddise warri maal irraa qaba yoo marge warri bira taa'ee eegamoo afaan Oromoo langaagaa Oromoo keessaa kan eegaa bahe. Asliidha. Langaagaa Amaaraa kana keessaa kokkee baasee kan qabee of jala kaayee guddise asliidha. Bakka. Maali dhugaa namaa dabsitu? Maal dhugaa namaa dabsitu? Warra isatti argee guddise micayyoo? Qaata warra harkaa baatee kunoo aslii bira jirti. Asliin kunoo langaagaa gaancurii fi gaanjiraa baasee of jala kaayee xaaxee guddise la. Yaa Rabbi ana jinniin illee naa dhufu. Seexanni illee naa dhufu. Dhukkubni illee of karaa asliitiin kan dhufu naa qabu. Bakka. Dhukkuballee haa ta'u. Maal jettaati? Laa kama nagaa rabbi sii fida. Dhukkubni illee ana qabu karaa keetiin. Dooktarri suma. Gooftaa koo surprise na godhi maaloo fideetii maaloo surprise na godhi maaloo qaqqashi. Malo dhukkubumti mana malo. Kanumti mana warra maakii sana sun mana koo yoom seenta balbala koo yoom banta dhufte. In dhufa yeroo dhiyootti. Narratti bani mee kootuti. Itoophiyaan gala jettanii balbaluma kee illee cufee baragaa viidiyoon hojjedha. Hin galin, Dubaay matti si gurgura. Biyyatti heerumuu feeta moo ati Dubaayitti? Nan dhufa bara Itoophiyaa nan qaba bar jaarsaan lubbuu. Na kaadhimate nan jibba malee. Dubrummaa qaban jenne, namni jaarsa qabu akkamitti dubrummaa isaa fuudha? Ittiin kennine gaa lubbuu, na kaadhimatanii bar. Oh, qilleensarraan. Qilleensarraan kun Oromoo faaraa kun gara keenyaa kana Shawaadha, na kaadhimatanii akka seera Shawaatitti gaa wal biran gahiin si kaadhimatu bara Shawaa seerri si adda. Amma yoo galte nikaa kiyya irra jira yoo si dhayoo hir'u si Hin godha. danda'amu. Dhiirri Shawaa akkas ilkaan maafa sodaadha akkasitti warra Dubaay kanatti kennee uff yeen taa'u. Maafa galchan galgalaa ganama miixan najjeessa garaan na mura. Dhiirti Shawaa gaafa dubrummaa dhabde nama qalti. Takka jee. Gaafa kan biraa biratti si agarsiis jeefti. Amma ani galuu wanta sodaa'eef samoona takka micaa kunoo diimaa kunoo mataa saqalaa san jala xulxul jee amma gaafa hin galee najjeessa jee sodaadhee meessa kan koo. Ijoollee Shawaa gaafa ati dubrummaa hin qabne si qalti. Gaafa dubrummaa namarraa foottu ijoollee Shawaa qawwee namatti qabdee bar dubrummaa qabnaa si dhabuuf taksi goomsiti. Ulee fa'aa bira gootee dubrummaa sirraa foottu ijoollee Shawaa kanuma sodaadhe malee qaatan kenna. Amma immoo kan heerumus ilma Shawaati waan ta'eef amma qabadheetuma galeessa isumatti kennee aslii koo hobbaafadhee yoo na dhufellee egaa silaa warri Dubaay walaa dubrummaa walaa kaan hin jiru asitti taaptaapii koo eegalee hojii koo hojjetadha. Warri Dubaay kun ta dubrummaa qabduuf hin qabne addan beekuu sila. Argiteetu hin beektu yoo magarte dubrummaa. Ati nagaa kartoonii bichaa beekti, feetee gara biyyaa galchuu, waraqata baachuu, birrii hatuu, ulfeessitee jalaa kaachuu kana qofa beektisiin. Dhalaan xixiqqoolee asii achi yaa'u kun biyyatti gatee dhaqa. Takkittiin hin qabdi si jema ani barqaata na qabadhe, ani barqaata mana barumsaa giseen barumsa hin kennu, boqqoolloo keessa giseen ari'an nan kaadha hin kennu, ani maraattuudha. Dhiira ofitti dhiyeessu. Tasa na harkaa baatee nan baqa na sodaatan nan tuqani. Amma immoo maafan tursiisee ufee maafan kenna kan jedhu illikii keessa gale. Hin kennu jee maafan fide biyyattii attamiin gala jettaniis. Amma immoo kan na kadhate ani Shawaadha, kan na kadhate Shawaadha moo maatii kiyyaa horii irraa oofata gaa namichi ani dubrummaa qabaachuu baannaan idaa dandeenyan kaffallu. Nu fixanii na fixanii fan qabadhee taa maatii koo fixa micaani. Qabeetuma an geessaaf aslii koo. Shiftaadha. Dhiirti Shawaa akka shiftaati, warra gaafa dubrummaa hin qabne warra keefaa fixanii si jeesuu si qalanii bakka boqqolloo. Viintoo Akkas ganna itti waan garratti. Eh? Viintoo ganna itti viintoo bitattee galte. Maal nan tuqee lubbuun tuqne ani beeksuma na dhega hee aslii amma akkaman Waan ta'a. jechuun viintoo xiqqeessitee qiccee burcuqqoo Hin beekamaa, hin xiqqeessitee beekamaa. Inni jala kana osi tuqe a'a jettee daftee hudduu jalatti viintoo godhee takka waan Laa dhiirti. akkana godha laali, dubartii Shawaa gisee dubra akkana godhanii laalu, laali. Godhanii laalu. Sanuu immoo kan miicu akkana godhanii miicanii irraa gaafa biintoon gaafa irraa battash jettee takkitti musta warda haati teetillee isin kabajju biyya teenyatti. Gisee akkana goote minaalbaata yoo obboleettii taate minaalbaata gisee akkanas taate inni isan. Qalbiin hin jiru warra Shawaa bira, soomni hin ta'u. Abadan. Gara biraatitti dhugaa rabbii aade dubrummaan easydha. Walum Ililii guutaa family. Eshi. Kanaas gara Shawaatitti dubrummaan xiqqeedha, xiqqee. Ijoolleen Shawaa dubrummaa akka waan nuti eegde, akka mintoofii wayiitti, akka kun waan kilaashii wayiitti eegde. Kanaafuu ani qabadheetuma galeeta itti kennee hobbaafadhee dhufu Faasigaa. Faasigaan deemu taa'ammaa jiru Faasigaa. Faasigaa kana dhufaa jiru kana. Guyyaa muraasaa beekaa Faasigaaf. Aslii koo gaa lubbuu isitti na rakkatte. Yeetaale ulfoo. Karaa nagaa deemi ka bakka du'aa ima sii goona, maal goona waan bira. Amma sodaadhee du'een jee bara aslii koo. Sodaatin. Nama dhukkubuu. Warra musharraa baranoo gaafadhu, mee ijoollee tiyyatti walii gaafadhu mucaatiin sii guddoo. Gaafadhee gisee kittaa nama immoo gisee dubrummaa kennee nama dhukkuba. Isobdi bar dubartiin. Isobdi bar. Kittaa namni asee amma. Kittaa nama qaata abbaa bakkaan beeku. Odoon kittaanamuu baadhee qaata dhulfaa. Akkam. Dubartiin hin kittaanamne kan amma kunoo dubartii ulfa taatee sagalee naa ta'e sirratti ibsani. Hin beektu kan. Maaliif akkatti jarjarsiisan kittaanne? Kan hin kittaanamne mishkila kabiira. Taajii godhanii gasirii san biyya abbaa keessa kan kaafanne. Eega. Sanuu akka itti narraa mura akka seete aslii koo. Akka. Gamaa gamanaa maal irraa kan bifu. Qaa fincaanicha garanaas mulluc gamanaas mulluc. Duguuganii lafa na kaa'an. Gaafa heerumte kam godhuu danda'e? Anaan beeka gaa, isa beeka, kan itti na qabe santu beeka, waan hin godhu ani maalittan beeka beekaa'uu malee. Namni akka itti kolfaa sila fayyaa qabaa. مشينا طيب. Deemta baddu bakka geemii. Nama yaaddessa haalli kee. Anuu yaaddee du'e aslii koo, dhugaa huqqadhee ijji golbu golbu irratti waan hundi gurmaa sanaa ta'e, dhugaa rabbi kilootitti bultoon naa nyaatu, rabbi akkanii guyyaa inni nan qabu asli kiristoosin rabbi sodaadhee nafseen na keessaa baate. Hin sodaatin, bakka abshir. Yaale yaale. Eegale kaasirraa qabaate gale yaale. Eegaa inni kaan irraa qaba baru amma gisa isatti heerumuu baadhe immoo halkan warra kiyyarraa horii oofatee horii qaqqalee nus qala abbaa koo galeetu manatti kennee hiikkadha. Gale yaale jalaa badda. Gaafa asitti tapha jammaru, mucaa kana tapha jammaru sanii warra kan koo halkan halkan qeexaa kaan irratti darbatu yaa. Laa argitee? Achumaan irraa dhaabne reet. Eeyyeen, oo warra kooti fan yaada. Yaalaa fixanii amma qeexaan itti kenna waa warra koo reebduuf jee hoodha. Qotaa si qeexan ta'a. Wayyoo. Ee, akkasuma. Itti kennitee wajjin teettaa ta'uu baate warra Dubaayii. Biraa inni ittuma kennee warra koo biraa ittuma kennee. Akkaan. Na eebbis bakka lubbuun bayi deemi taphadhu geemee. Ayyi nagaatti. Hin badin ishee. Lubbuun maala maalim nagattaa. Singatu bakka warra gaata. Nabis wajjin haa ta'u aslii koo. Ayyi nagaatti. Gaachana ta'e ammallee. Amiin. Bakka ulfinaa malee bakka salphinaatti si yaamin. Amiin. Gaachanuma ta'e itti fufi qaalii koo. Ayyi nagaatti ishee. Ta'u hadaraa gaafaatii haftii jin dagatiin ganni horoo wajjin please. Ayyi. Tiyyi bof dhugoo siyaasaa. Yoo kompiitarii miti hojii wala taphtaphii goota wala kompiitariin goota ani haasoo na dadhabsiise du'e. Haasaan na jazbeessite mucattiin, rabbi si haa milkeessu. نعم.